Nan yaadadha, tarii kun immoo siifis yaadannoo kee ta'uu danda'a. Sagalee isaan akka waan dachii galagalchuutti caraanaa, aarasa keessaa ba'uun immoo qilleensa urgeesse, qotteen isaa karaa dhagaa hin qabne biyyoo qofa addaan saaqe, akka nama busaan qabeetti asiif achi jedha, akka nama laphee dhukkubsatuutti immoo tabbatirachaa, yoo fuula isaa gara magaalaatti galuu argisiisu, daa'imman akka koo daandii gubbaa taphannu immoo uffata bal'aa mudhii gadii fi ol luga uffannee, sagalee daa'imummaa hin quufamneen caraannee, harka walitti reebaa, makiinaa, makiinaa dhufee jennee hawwiin kan eegaa turre, natireen dhufuusaa hawaasa naannoo sana jirutti beeksisaa turreerra. Natireen konkolaataa ijoollummaatti jatti saaqqanne kan ta'e yaadannoo namoota hedduudha. Kana malees sunsuma sadiirra meeshaa dibati mataa keessaa dhume yookaan qoda qibaatiirra kaa'uudhaan biyyoo bulbulame gaditti naquudhaan baala bal'aasaarra dhangalaasuudhaan akka nama nyaatu afaan bira dabarsinee afaan duwwaa sochoosaa abbaa manaa fi haadha manaa jechuudhaan tapha taphatameen lakkoofsi warri dhiiraa nama fuutanii fi lakkoofsi warri durbaa namatti heerumtan meeqaa keessantu yaadata laata? Aleebumii fi dhokochoon, attuu fi poolisiin, ogishee fi kanneen biroo feestaalii naannoo jiru walitti guuruun kaalsii abbaa ofii keessaa dheeraan filatamee itti nammuun akka ta'utti erga hodhameen booda tapha taphatamu gidduutti qeensa dhumeen bareedinni namoota hedduu kan gufate yoo ta'u, aboo sanbatee taphachuuf fiigicha fiigameen har'allee wayita jeequmsi ka'u kan tokkoffaa ba'ee galu nudha. Baddeessaa nyaachuuf mukni yaabamee fi lagni dhaqame tabbarra bishaan dhangalaasuun foqoqoo taphatameen dhagna namoota hedduuf godaannisa seenaa ta'ee darbeera. Warri shamarranii qoraan akka haadha ofiitti baachuuf yaalii kan taasisan dhoqqee bulbulanii akka haadha ofiitti biddeena tolchuuf gochisaan godhan kan dagatamu miti. Ijoollummaan yeroo itti waan hundumaa ta'uu danda'uun namatti mul'atuu fi yeroo namoota hundumaaf dhiifama gochuun baay'ee salphatudha. Yaadannoon ijoollummaa waan hedduudha. Phaawulos Taaddasaatiin nagaan naaf tura.